Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa hayyikum bi tahiyyatil islam al khalidah ramza amanin wa unwanis salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahibbati fillah, kadabare egaa gorsa keenya keessatti waa'ee istiqaamaatii wajji ilaalluu turre. Imaamu Nawawiin xayyaballaahu tharaah istiqaamaa yeroo ibsu akka waliin jenne, luzuumu xaa'atillaahi ta'aala, Allaahaaf jalla jalaaluhu ee jechuu qabachuudha. Waan Rabbiin waan akkanaa godhaa ka nuun je'e haya, waan akkanaa lakkisaa ka nuun je'e haya, wasana kana hin dabarinaa nuun je'e haya. Gabaabduun isii istiqaamaa jechuun akkana. Amantaa Islaamaa tana bareedduu tanarratti sabachuu jechuu. Jecha sahaabootaa aleyhim minallaahi ridwaan, keessaahuu jecha khulafaa'ootaa isaan waliin laalle. Beekkumsi isaanii beekkumsa ajaa'ibaa akka ta'es wajji laalle. Haafiz Ibn Rajab Al-Hanbaliin xayyaballaahu tharaa, istiqaamaa jechuun qalbiin tun tawhiida irratti sabachuudha. Abii Bakrin Siddiiqiinis radiyallaahu an akkasitti fassaree, Allaa tushrika billaahi shay'a, Allaah kanarratti jalla jalaalu Rabbi waanuma takkaahuu qindeessuu dhabuudha. Inna alladhiina qaaluu rabbuna Allaahu thumma istaqaamuu tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu allaa takhaafuu walaa tahzanuu wa abshiruu biljannati allatii kuntum tuu'aduun. Nahnu awliyaa'ukum fil hayaati dunyaa wa fil aakhirah walakum fiihaa maa tashtahii anfusukum walakum fiihaa maa tadda'uun nuzulan min ghafuurin rahiim. Suuraa ajaa'ibaa, aayata ajaa'ibaa, suuratul Fussilat ahibbatii fillah. Isaanawwan Rabbiin keenya Allaaha, Rabbiin keenya, taligaan keenya Allaaha warra je. Ka yaammatan isaan eenyu? Rabbuma yaammatan. Ka kajeelan eenyu? Rabbuma kajeelan. Ka sodaatan eenyu? Isuma sodaatan. Eenyu jaalatan? Isuma jaalatan. Yoo naannawan eessa dhaqanii naannawan? Qabrii odoon tahin mana isaa bareedaa san, hajjii fi umraahuu Rabbiin nu haa galmeessu, mana san dhaqanii naannawan. Harkuma isaatirra kabajamtuu arjaata taate sanumarra waa barbaadan. Ilma namaatirraa miti. Warra akkana jee, isaan kun jecha kana jechuu qofaa miti ahibbatii fillaah, warra jecha kanarratti sabate. Inna alladhiina qaaluu rabbuna Allaahu thumma istaqaamuu, eeganaa jecha tawhiidaa dhugaa sanirratti ma'anaa istiqaamaa laallee waan iimaanni ta'es ka dabare waliin laallee jirra. Qawlun billisaan wa tasdiiqun biljanaan ay bilqalbi wal amalu biljawaarihi wal arkaan yaziidu bixxaa'a wa yanqusu bilma'asiya. Akkana waliin jenne, iimaanni akkana ahibbatii fillah, akka shari'aa islaamatti, akka isxilaahatti jechuudha. Jecha sanirratti warra sabate, tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu allaa takhaafuu walaa tahzanuu. Malaayikootiin isaan kanarratti buuti. Ulamaa'iin tafsiira ajaa'ibaati kannaniif, ulamaa'iin salafaa alayhim minallaahi ridwaan. Yeroo du'an, yeroo sakraati itti dhufe san, ahibbatii fillaa, isaanirratti bu'an. Abshir jedhaniin, waan jiruu duniyaa tana keessatti dhiistaniif homaa takka hin rakkatinaa, akhirattiis mindaan teenya nu jalaa baddi jettanii hin rakkatinaa. Tafsiira Imaamul Qurxubii keessatti xayyaballaahu tharaa, yeroo sakraataa saniis, yeroo qabriittis, yeroo qabrirraa isaan bahaniis malaaykatoonni kun akkanuma je'aniini je, tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu allaa takhaafuu, hin sodaatinaa, walaa tahzanuu, hin gaddinaa, wa abshiruu, allaa takhaafuu walaa tahzanuu wa abshiruu biljannati allatii kuntum tuu'aduun, nahnu awliyaa'ukum fil hayaati dunyaa wa fil aakhirah. Ahibbatii fillah, Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, kamaa fil hadiithi alladhii rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadihi wa Tirmidhiyyu fil jaami bisanadin sahihin rahmatullahi alayhimaa rahmatan waasi'a, min hadiithi Abii Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala Rasuulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nama mu'minaa gurbaa gaarii ruuheen qaama gaarii keessa turte san, yeroo sakraataa san, yeroo ruuhiin isaa irraa baatu malaaykatootaatuutu itti dhufaa ji'i. Malaaykatoonni kuni gurbaa kanaan maal je'aniin? Yaa gurbaa gaarii ruuhee gaarii qalbii gaarii qabu, qaama gaarii keessa ka turte, haala Rabbiin sirraa gammadaa taheen. Haala jannataan gammachiifamtuun, haala Rabbiin sirratti hin dallanneen, yaa ruuhee bareedduu qaama gaarii keessa turte bahii ja'aniini. Yaa Allaah! Aboo Rabbiin ni dandahaa fi anaa fi isinii fi hortee teenyaahuu gurbaa kanarraa Rabbi nu haa taasisu. Akkanuma oduu ja'aniiniiti lubbuun tun keessaa baati. Yaa ruuhee bareedduu qaama gaarii keessa turte, haala gammadaa taateen, haala jannata Rabbiitiin gammachiifamaa taateen, haala Rabbiin sirratti hin dallanneen akkasitti bahi ja'aniin ahibbatii fillah. Yaroo bakka du'aa san jecha dhugaa saniin akka thabaata arkatu, akka ziqii arkatu sanirratti gargaaranii. Man rabbuk wa maa diinuk maadhaa taquulu ani rajuli alladhii bu'itha fiikum. Taligaan kee eenyu? Amantaan tee eenyu? Gurbaa isin keessatti ergame saniin maal jettaa jedhan. Nuti ammoo yeroo bakka tana qaraanu maal jenna? Wamaa nabiyyuk, garuu hadiisa keessatti gurbaa isin jiddutti ergame saniin maal jettaa sin jedhan. Namni mu'minaa gaa ahibbatii fillaa man rabbuk gizee jedhaniin rabbi Allah, taligaan kiyya Allahaa jedhan. Wamaa diinuk, diinni kiyya diina islaamaati. Gurbaa isin jiddutti ergameen maal jetta? Huwa rasuulullaahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam. Eeganaa ahibbatii fillaa isa garsiisan je'e bar. Ibidda jahannam isa garsiisanii wal iyaadu billaah. Hunnooti silaa deebii bareedduu tana deebisuu baatte manni kee kana, garuu ati waan deebii dhugaa deebisteef Rabbiin mana kee kana ka ibiddaa kanarraa ka jannatatti sii jijjiiree je'aniini. Yaa Allaah! Eega waan jannata keessatti isa qunnamu, waan arkatu agare, mu'uminni addunyaa keessa qofaa miti, qabrii keessattillee du'aa'ii godhata. Riwaayaa biraati tun, Yaa Rabbi aqimi saa'a, Yaa Rabbi qiyaamaa dhaabi ja'an. Warri kaan ammoo kaafiraa fi munaafiqni wal iyaadu billaah arraan tana baandiraa islaamaa si waliin kaasuu malaa bar. Salfii duraatitti si waliin salaatuu mala. Yaroo Rasuula Rabbii sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam arrabsan dagaala kaasuu mala. Yoo wanni tun cufaatuu dhugaan hin taanee fakkeesuudhaaf yookaanuu namaatu godheef godhuu taate man rabbuk yoroo ja'aniin haa haa ja'a. Ilmi namaa ni je'eefin je'ee. Aboo diinni kee maali? Haa haa namaatu je'eefin je'e. Gurbaa isin jidduutti ergameen maal jetta? Aa laa adri namaa je'eefin je'ee ja'a wal iyaadu billaah. Jannata garsiisaniinii silaa deebii tanaaf deebi gaaffii gareedduu tanaaf deebii deebiste manni kee kana ture ati immoo hin deebisne je'anii ibidda itti baasanii je'e bara wal iyaadu billaah. Yaroo sani yaa Rabbi laa tuqimi saa'a yaa Rabbi qiyaamaa hin dhaabinii ja'anii je'e Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Tatanazzalu aleyhimul malaa'ikatu allaa takhaafuu walaa tahzanuu, homaa takka hin sodaatinaa, waan jiruu duniyaa ilmaan keessan dhiistan Rabbiituutu isinii tajaajila. Walaa tahzanuu, aakhirattis dilii teenya Rabbiin nuuf hin araaramuu jettanii hin sodaatinaa, isiniifi araaramaa, jecha kana anaa miti ka akkana je'e, taabi'ii guddaa Axaa isaatu je'e rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a. Tatanazzalu aleyhimul malaa'ikatu allaa takhaafuu walaa tahzanuu wa abshiruu, gammadaa, Rabbiin addunyaa fi aakhiratti isin haa gammachiisu. Biljannati allatii kuntum tuu'aduun, jannata sanuu, jannataan gammadaa, jannata sanuu ka baay'lama godhamuu taatan sanii. Nahnu awliyaa'ukum fil hayaati dunyaa wa fil aakhirah. Nuti deeggartoota keessani jiruu duniyaatis aakhiraa keessattis. Jannata kana keessatti waanuma isin feeteetu, waan feetaniitutuutu isinii jiraa siin ja'anii bar. Waan lubbuun tee si feeteetutu jira. Garuu ahibbatii fillaa akka gurbaa miskiina saniin tahina. Arra durallee waan tana numaan je'ee qaldiifillee wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru hin bareeddu. Sammuu teenyaatutuutu sammuu hin jirreefi gaafii akkanaa gaafatte. Waa hundaatu jiraa mitiihii jennaani gurbaan sheekha gaafatee ja'anii bar hin agarree. Yaa sheekhanaa jannata keessa sigaaraan ni jirtii je'eeni mee. Mee billaahi aleeka waan akkanaa gaafattaa? Mee sammuu laali kaa. Bar waan sani nikootiina khabiithaa mii isiitutuutu akkas nama godhaa bar.